Abukaatoon Andu'aalam Qananiin yeroo hedduu of ajjeesuuf yaaluu ishee yaadannoo barreessite irraa hubadheera jechuun falmu. Barreeffamni yaadannoo guyyuu yookaan diyaarii miidhamtuun barreessite argamuu kan himan abukaatoon weellisaa Andu'aalam, miidhamtuun lubbuu ishee balleessuuf akka jettu ergaa maatii weellisichaaf akkasumas hiriyoota isheef barreessiteen himteerti. Akkasumas abukaatoon shakkamaa yaadannoo yookaan diyaarii shamarree Qananii Addunyaa irraa Qananiin yeroo hedduu of ajjeesuuf qoricha humnaa olii fudhachaa akka turte hubachuu mana murtiitti ibseera. Walitti waa waa xaxaa jiru. An amma guruuppii hin qabu. Si galee kana goona kanan jedhee nama gurmeessuu hin qabu. Hin qabu bara jireenya kootu. Garuu warri akkasii warri shira baratan kun faayidaa irrattis haa ta'u, du'a namaa irrattis haa ta'u, beekamtii wayiitti irrattis haa ta'u duubatti hin deebi'an. Okay? So kana immoo fuuldura dhaabadhee waan hin beeku nan dubbadha. Haqi kun karaa qulqulluutiin amma fakkeenyaaf diyaariin sun silaa xabaqaan harka jedhame otoo dhugaa ta'ee sirrii miti. Garuu deebisee poolisiin na harka jiraa jedhe. Eenyu akka baasennaan Addis Addis eenyu kenne jennaan nama kenneef haasa'e afaan Oromootiin barraa'ee naa kenname jedhe. Sii galee? So waa xaxaa jiru jechaadha. Uummata tuqanii ilaalu. Mee hin dubbatu jedhu yoo nuti callisne itti fufu. So waatu jira. Waatoo jira waatu jira jechaadha. Kanaafin dubbadha malee ani maal qoodan asirra taa'ee haasa'u waa'ee isaanii qoodan xaxu ijoollee koo toon guddise ijoollee koo toon qo'achiise naa wayya bara. Si galee garuu ammoo dhugaan nama dhukkubsiti akka isaanii shiraan hin guddanne ani. Akka isaanii waa nyaachuuf waa butuuf waliin gurmeessu ani. Gandaanis maaliinis waliin gurmeessu ani. Hin beeku bareechanii waan gochaa jiran. Waan gochaa jiran bareechanii beeku si galee. Nama beekanitti bilbilanii nama jibba sii qabu si galee nama fedhii sirraa hin qabnetti bilbilanii akkas jedhi arrabsi jedhanii waan hin taane hin taane waa'ee kee waan dhugaa hin taane itti odeessu. So aariin isaanii kun bilaashaa callisaa dhiisaa seerri gara hiikutti haa hiikuu kan inni jechaa jiru. Seerri gara hiiketti haa hiikuu dhiibbaan godhinaa waliin gurmeessinaa bakka of danda'i deemi bakka yoo mana murtii dhaquu barbaaddee koottu mee namni itti 3 4 5 waliin gurmeessin du'a namaa irratti waliin gurmeessin soba irratti waliin gurmeessin bakka deemi of danda'i deemi. Gaaffiin qaba asirratti masuu gaaffiin qaba. Bilbila koo qabdi nama na wajjin haasoftuuf waa meeqa nama waliin mari'ataa turre. Ol baateetuma akka maraatu ittiin nama warra deeggartoota namoota naannoo wayii ganda wayii walitti qabuuf jetteeti anarratti akkas jechuu barbaaddi si jedhee. Bakka dhiibsa amma arraba miti maqaa namallee na hin turre. Attention seekeriidha. Attention seekeriif immoo deebiin kenniin attention seekeriin akkasumadha. Like utuu dhugaan beekiin bubbisa. Giifti shirunduu galatoomaa. Akkuma wal dhabbii jiru wal Ijoollee biraa jedhu. Konfiidaansii hin qabdu nama akkasii. Ofishaalii bee. Maal kun maal maalii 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 Ana maalii wayya jechuudha waan barsiisa akka yaade haasoftu beektaa. seera.